Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo darbee namni tokko Poopoo Laayifiitti ergaan makamee appilikeeshinii kana buusee fees awutentikashinii kennee erga jedheen booda sa'aatii 24 keessatti maal dalaguu akka qabu ilaallee turre. Jalqaba irratti liivii seenuu akka qabu sa'aatii Poopoo Laayifiitti jijjiiramu akka biyya keenyaatti galgala sa'aatii tokkorraa waan ta'eef yeroo baay'ee fees awutentikashinii sa'aatii tokko booda kennamuu akka qabu akkasumas erga feesii keenya kennine booda dafnee liivii seenuu akka qabnuu fi liivii erga xumurreen booda ammoo paartii seenuu akka qabnu ilaallee turre. Paartii jechuun isa kanaa namoonni irra taa'anii waa lama hojjechuu akka danda'an tokko kooyinii funaannachuu akka danda'anii fi pooyintii fudhachuu akka danda'an. Warri dhiiraa paartii irra yoo ta'an fakkeenyaaf paartii kanarra as dhufnee paartii jechuun teessoon dhiiraa fi dubartoota teessoon dubartootaa isa walqaamaa kana yoo ta'u teessoon warra dhiiraa immoo isa daalacha san akka ta'e viidiyoo darbe keessatti ilaallee turre. Achi keessatti paartii yoo seennu warri dhiiraa kooyinii 200 akka argatuu fi warri dubartootaa kooyinii 800 akka argatuu fi kooyinii 800 kana immoo risiif gochuudhaaf warri dubartootaa kooyinii 500 guyyatti wal jijjiiruu akka qabanii irratti dubbannee jirra jechuudha. Har'a immoo kan ilaallu kooyinii haala kanaan nu barbaachisu kana akkamitti argachuu dandeenyaadha. Inni tokkoffaan kooyinii kana akka argachuu dandeenyu tireeshar booksii jedhamti. Tireeshar booksiin sun akkuma asitti argitan kun asirratti gadi kalakkooftu tana jechuudha. Daqiiqaa 5 irraa kaatee mana kanatti mee baay'inaan hin mul'attu waan ta'eef mana biraa dhaqneetti ilaallaa na wajji tura. Asitti akka gaariitti mul'atti. Kun ishee tana jechuudha. Isheen tun tireeshar booksii jedhamti. Guyyatti yeroo 10 nuuf kenniti. 40 nuuf kenniti. Yoo 40 nuuf hin kennine koondiishinii keenyatu sirrii hin jirre jechuudha. Isa san immoo akkamitti akka sirreessan viidiyoo itti aanu irratti isiniif ni hojjedha. Warra 5 isiniif kennaa jirtu 40 akka argachuu dandeessan ni hojjedha jechuudha. Kanaaf isheen tun guyyatti yeroo 10 nuuf kenniti 400 kooyinii 400 asii funaannachuu dandeenya jechuudha. Warri dhiiraa as daqiiqaa 15f teessoo kanneen irra daqiiqaa 15f taa'anii asii kooyinii isaanii yoo fudhatan daqiiqaa 20 qofa asirra turanii yoo jedhan kooyinii 600 fudhatanii deemuu danda'anii jechuudha. Warra dubartoota immoo teessoo kanarra taa'anii pooyintii 800 kooyinii 400 fudhatanii saniin booda kooyinii 1100 erga barbaadataniin booda waan asirra taa'an kana 800 pooyintii 800 risiif gochuu ni danda'u jechuudha. Karaan tokko kana. Karaan lammaffaa immoo faayir workiidha. Karaan asitti akkuma asitti argitan bakka kanatti faayir workii nu dhufee jira. Faayir workiin kun yoo gadi tuqne daqiiqaa sekondii 60 akkuma asitti argaa jirtan sekondii 60 mana biraatitti nu fudhata. Mana biraa san sekondii 60 teennee eeguu qabna jechuudha. Erga teennee eegne booda waan facaafnu tokko jira akka yeroo ayyaanaa onnoo dhukaasan saniitti ani dhukaa achiin booda kuni dirqama namaa hin kennu warra VIP ta'e VIP jechuun kooyinii VIP gosa garaagaraa jira isarratti immoo yeroo biraa haasofna VIP warra ta'eef guutumaan guutuutti kenna hidhamuun hin jiru warri VIP ta'e warri kuwwan immoo carraadha jechaadha. Warri VIP sun yoo baay'achuu baatan baay'atanii yoo bakka san seenuu qabaatan taate ni argatanii jechuudha. Warri kunis warri level 1 level 2 leveliin kamiyyuu argachuu danda'anii jechuudha. Garuu carraa irratti hundaa'a jechuudha kan leveliidha. Garuu kan warra VIP immoo ni argatu jechuudha. Karaan lammaffaan ittiin kooyinii keenya funaannu isa kana jechuudha tokko. Karaan sadaffaan warra liivii ta'u liivii bira dhaqnee liiviis haa ta'u paartiis haa ta'u liivii dhaqnee fakkeenyaaf biyya barbaanne fakkeenyaaf biyya Filipiins kanaa fudhadhu. Namoonni achirratti aartii isaanii agarsiisan maal godhan akka namni dhufee isaan daawwatuuf laakii booksii kaa'anii jechuudha. Fakkeenyaaf yoo mana kana jiraatte mana kana hin jirtu mana biraa asillee hin jirtu. As jirti kunuutti laakii booksituun isheen tun
abbaa carraa nama dafee laayik boksiin tana nama dafee tuqeef kennamti jechuudha. Fakkeenyaaf yoo amma ishee tana yoo ilaalle amma namni akka ishee daawwatuuf laayik boksii tana nama meeqaa kennite 2,000 nama 200 waraabsite jechuudha. Taa'eetiin eeggadhaa daqiiqaa 6 fi sekondii kana hafee ni eeggadha yookaan immoo bakka biraa bakka kana xiyyeeffadhee bakka biraa dhaqee amma warra daqiiqaa takka hafutu jira, warra sekondiin 10 hafutu jira. Isa kanneen jijjiiraa barbaadachuu ni hojjedha jechuudha. Isa kana immoo maal inni wanni nuti xiyyeeffachuu qabnu iddoo tana ilaaluu qabna jechuudha. Has not reached ka'ee dhufa taanaan eeguu hin qabnu nuuf hin kennamu jechuudha. Has reached taanaan carraa qabna waan ta'eef eeggannee ishee san dafnee dorgommiidhaan jechaadha isheen kan nu kennamtu dorgommiidhaan galtuudha. Yeroo 1000 kennitus ni jira, 50 yeroo kennitu ni jira, minimum 10 kenniti jechuudha. Neetworkii bareedaa godhatanii bakka kanarra dhufanii kooyinii yookaan funaanan taate kooyinii akka gaariitti guyyaatti haga 5,000 namoonni funaanan ni jiru jechuudha. Yeroo kennuu qofa gaafata malee. Kuni karaa ittiin kooyinii keenya ittiin funaannu keessaa karaa isa sadaffaadha jechuudha. Kanarraa kan hafe immoo poointii keenya karaa biraa akkamitti funaanuu dandeenya kan jedhu warra biraa immoo kutaa itti aanutti qabadhee isinii dhiyaadha. Har'aaf kanumaa galatoomaa yaada keessan immoo naaf kennaa. Yeroo itti aanutti immoo laakii booksiin tireezar booksiin warroonni +5 isinii kennitu yoo isin haala kana rakkattanii kan jiraatan taate koomentii jalatti naaf barreessaa. Viidiyoo itti aanu isiniif hojjechuu danda'a jechuudha.